Rediyon dandiaka wabi sabab biya ulinuf deresi menuf dagaisi Allah ya Rabbi khya hayota undeise radio dandiaka rugadan kukame lamidab jaraka Limarako saba bakanya tuka kanaf jalatame radiyon dandihaka kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandiiqaa kan kaaba kibbaan bahaadhiyaan biyya keessa fi biyya alaa teessanii qophii raadiyoo daandiiqaa guyyaa sabti hardhaa hordofaa jirtan egaa qophii keenya guyyaa hardhaa keessatti tibba kana manni murtii mootummaa yookaan immoo manni murtii kaangaaroo mootummaa murtee adabbii argitee dhaddacha jeeqxan jechuudhaan himatamtoota koongirees federaalistii Oromoo obbo Baqqala Garbaa fi akkasumas galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoo jalatti himataman irratti adabbii baatii jaha dabarsee jira akkasumas immoo dabalataadhaan kanaan dura abbootiin taayitaa mootummaa muummichi ministeera Hayilamaariyaam Dassaaleny akkasumas pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa akkasumas Dr. Abiy Ahmed fi obbo Abbaduulaa Gammadaa fi addee Caaltuu isaanii ragaa ittisaadhaa fi xalayaas barreessee fi ture warri suni sayyeeni dhiyaanna garuu yeroo ammaa kanatti nu hin mijatu yeroo biraa beellamni nu haa kennamu jedhanii walgahii mootummaa gubbaa turre jedhanii walgahii amma guyyoota 18f turanii argitee murtee dabarsanii murteen sunillee nagammaa hojiirra hin oolin jechuu maalirra akka isaan jiran siyaasaan biyyatti garamitti akka fullaatu calleessuma qofa taate jirti garamitti akkasiin fullaatullee walumaan hordofna akkasumas warroottan abbootii taayitaa kan dhiyaachuudhaaf fedhillee argisiisan manni murtii immoo waan bu'aa qabuuf waan bu'aa hin qabne irratti argitee abbootii taayitaa mootummaa waamuudhaan dararuun barbaachisu jedhanii murtee san ugguranii jiran murteen sunis akkamitti ugguram gulantaa seeraadhaan wanni sun akkamitti ilaalama nama argitee manni murtii san keessatti argitee dhaddacha jeeqxan jechuun maalidha waan jedhu kanarraa nama argitee biyyattii san keessatti ogeessa seeraa ta'uudhaan illee biyya san keessatti hojjetaa ture dargaggeessa takka yeroo ammaa kana biyya Awurooppaa gara kutaa Hoolaand yookaan Nezerlaand jiru Haaruun Hasawwajiidhaan turtii taasisuudhaaf jirra mee jalqaba egaa Haaruun Hasan yeroo ammaa kana toora gubbaa jira isa simannee gara qophii keenyatti fullaana Haaruun assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh Hamza akkam nageenyi badhaadha yooyyaa akkam jirtu baara fayyaa fayyuma naga alhamdulillah fayyuma mee akkam naga nageenyi badhaadha fayyaa Haaruun mee akkami ati naga qabda jireenyi biyya baqaa akkam Omaan jettu jireenyi biyya baqaa gaarii waan addaallee of keessaa qabaachuu baattu numa jiraatanii Maashaallah egaa sagantaa keenya kanarratti sagantaa kanarratti nu argamtee argitee yaada kan kee beekumsa qabdurraa hawaasa keenyadhaaf argitee nu qooduuf dhiyaachuu kan keetiif jalqaba maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo daandiiqaatiin hedduu si galatoomfanna. Isinis hedduu galatooma carraa kana kennuu keetiif hedduu galatoome Hamza. Ayyee maarree horii burimee dhaggeeffattoota keenyaafillee akkuma keessumma taate hunda nu akka miidiyaa kanatti dhaggeeffattoota keenya argitee keessummoota haarawaa dhufan jalqaba hawaasa keenya wal barsiifna Haaruun Hasan jechuun eenyudha eessatti dhalatee eessa guddatee akkasumas barnoota eessa barate waan jedhu gara biyya Hoolaand immoo yoomii malee waan jedhu waan gabaabduu tokko soo dhaggeeffattoota keenyaaf nu qooddee gara qophii keenyatti malla. Ayyee ani kan dhaladhe godina Arsii Lixaatiin Arsii Lixaa magaalaa Waabeetitti dhaladhe barumsa immoo kan hin baradhe godina Arsii Lixaa keessa achi naannoo Shashmannee fi Maqalee Yuunivarsiitiitti baradhe sana booda bara 2010 keessa gara dhumaatti gara Neezerlaandii kana dhufe barumsaan dhufe jechuudha kanaaf asittis Neezerlaand keessas Yuunivarsiitii Danhaagitti Heeg jecha Heegittiin baradhe as barumsa seeraa maastarsiidha. Maarreegaa horii bulii qeerroo dhagaa. Qeerroodha hedduu qeerroodha warruma argitee mootummaa kana keessatti argitee preparaatorii kanaan baratee hawaasallee tajaajilee gara amma barnootatti alatti baate jechuudha. Akkasi xiqqoo yaadiguu xiqqoo manu dursee seene yeroo manu dhalan xiqqoo nu durse malee. Aywa qeerroo dhalaki qeerroo haarawaa amma lafaa gayyaatu kana tole ayyeeme Haaruun eessattiidha kan hojjetaa turte damee barnoota yeroo Maqalee irraati barnoota xumurtee baateen booda. Ani kan hojjedhe godina Gasadiitti hojjedhee ture godina Baaleetti hojjedhe Booranatti hojjedhe akkasumas immoo Arsii Lixaarran ture yeroo dheeraa. Ayyee Baalee eessa turte naannoo kam hojjetaa turte Baale? Baale jalqabarra hedduun turre Baaleetti Gaasaran hojjedhe aanaa Gaasaraa kan jedhamu godina Baalee keessa aanaa Gaasaraa jedhamu hojjedhe. Abbaa seeraa taate hojjette?
abbaa langaatiin jedhanii akkuma baheen abbaa langaatiin hojjeta. Booran eessa turte? Boorannis onnaarran ture abbayaa Gwaangwaa jedhan dilla jedha. Beeke dillaarraa beeke. Dillarraa achi Gwaangwaan ture achi ammoo Shaashmanneen ture yeroo dheeraas magaalaa Shaashmannee irra. Magaalaa Shaashamannee abbaa langaa taatee tajaajilaa turte? Magaalaa Shaashmannee aga waggaa 3 hagaas dhufutti aga yeroo as dhufutti abbaa langaa ta'e magaalaa Shaashmannee irra hojjetaa ture. Tole egaa Haaruun hedduu galatoomi sagantaa kanarratti illee nu argamu kan keetiif egaa haaluma waliigalaatiin adeemsa mana murtii kana keessa adeemsa seera kana keessa muuxannoo illee qabdaa. Tibba kana murteewwan daddarban kanarratti turtii gabaabduu tokko akkasii wajjin taasifnu barbaanna manni murtii tibba kana galmee gurmeessaa ayyaanoo jalatti himatamtoota koongirees federaalistii Oromoo itti gaafatamtoota himatamsan irratti argitee adabbii dabalata dabarsee jira. Mee gara adabbii sanitti osoo hin tarkaanfatiniin dura manni murtii kun waan adabbii kan argitee jeequmsa gaafasiisan kaasise abbootii taayitaa waamicha kanaan dura xaraa barreesseef san deebisanii argitanii kaansel godhanii yookaan haqanii deebisanii warra kan argitee abbootii taayitaa kana waan xiqqaaf guddaaf illee argitee waamuun hin barbaachisu jechuun isaanii sun akka seeratti akkamitti ilaalama akka seeratti ilaalcha seeratti wanni kun bifa kamiidhaan ilaalama maal xiinxaltee atirraati waan manni murtii kun murteesserraa. Galatoomi Hamza walumaa galatti haalli mana murtii biyya keenya keessa maal fakkaata kan jedhamu akka waliigalaatti seerri mana murtii irratti kan hojjetu yoo dhugumatti seerri sun seera ta'ee sirni dimokiraasii jiraate seera ta'ee hojjeta yookaan ammoo meeshama sirni siyaasaa tokko ittiin gaggeeffamu ta'ee yookaan ammoo ulama dhaanichaa ta'ee tajaajila. Kanaaf biyya keenya keessatti haalli jiru manni murtii yeroo hedduu kan fayyadu sirna biyyattii sanii yookaan ammoo sirna biyya bulchaa jiru san akka meeshaatti tajaajilee ta'uun alatti dhugumatti waan silaa seerri hojjechuu qabu waan silaa abbaan murtii tokko hojjechuu qabu waan manni murtii tokko agarsiisuuf irratti hojjechuu qabu tokko hojjechuu irratti hin argamu. Kanaaf haalli ammoo galmeelee gugurdoo manni murtii irra deddeemaa jiran keessattuu ammoo galmeelee hayyoota Oromoo yookaan ammoo hooggantoota Oromootiin wal qabatee dhaddacha gubbaa jiran kunniin hedduu waan seeraan faallaa ta'ee fi seera biyya biraatii miti seeruma biyya keenyaa san heera biyya keenyaa san kan cabsanidha. Kana keessatti ammoo damni guddaan galmee hooggantoota KFO kanneen galmee obbo Boqalaa Faas ta'ee galmee ammoo Dr. Maraaraatti waan seer qabeessa hin taane waan naamusaan illee ilaalan ammoo kallattii naamusaatiinis waan fudhatama hin qabnedha kan deemaa jiru. Kanaaf dhimma kanaan wal qabatee galmee obbo Boqalaa Faa yoo ilaalle wanni murtii yeroo darbe kanatti beellamni inni kaasee irratti dhaddacha jeeqxaniirtu jechuudhaan namoota kan adabe hedduu waan qaanessaadha dhugumatti wanni ta'e maali? Namoonni kunniin ragaa ittisaatiif aangawoota olaanoo kanneen waamatanii jiranii. Aangawoonni olaanoon kunniin irraa haa ittisanii haa ittisuu baatanii sun erga dhufanii booda adda baha ture. Osoo dhiyaatanii mana murtiitti jecha ragummaa isaanii hin kennin aangawoonni kunniin dhiyaachuun isaanii hin barbaachisu. Deebanii ammoo himatamtoota kanaan yookaan ammoo shakkamtoota kanaanii aangawoota kana dhimma barbaachisuuf dhimma hin barbaachifneef yookaan ammoo kan ta'uuf hin taaneefis aangawoota kana waamuun hin barbaachisu jedhee ajaja jarri yookaan ammoo gaafii jarri dhiyeeffatan kana kufaa gochuun adeemsa seeraa yookaan ammoo bu'uura seeraa tokkos hin qabudha. Maaliif himatamaan tokko ragaa erga dhiyeeffate yookaan ammoo ragaa ittisaa isaatiif eega caqafate yookaan tarreeffate ragoonni sunniin dhiyaatanii irraa ittisuu dhabuun mana murtiitti erga dhiyaatee booda dhugama namoonni kunniin irraa ittifne jedhee manni murtii kun yoo ragoonni kunniin dhiyaatanii wanti isaan irraa ittisuudhaaf dhiyaatan sun kiiloo hin kaafne yookaan madaala hin kaafne yoo ta'e namoonni kunniin sirraa ittisanii hin jiran yookaan ammoo isinirraa ittisanii hin jiran jedhanii namoonni kun ni adabamuu jecha. Osoo kana hin goone namoonni osoo mana murtiitti hin dhiyaatin dhimma barbaachisuuf hin barbaachifne jedhanii hammam irraa raguu danda'an yookaan irraa ittisuu danda'an. Hammamoonni jarri kunniin aangawoonni barbaadamaniif miidhamtoota yookaan himatamtoota kanneen fayyada osoo jedhee kiiloo isaa kallattiin hin beekin yookaan madaala isaa hin beekin isin hin barbaachisanii jedhee ajaja akkanaa yookaan dubbii akkanaa mana murtii irraa yookaan abbaa seeraa dhaddacha san hoogganuu irraa dubbiin akkanaa dubbatamuu hin malle akka seeraatti sila abbaan manni murtii nama himatame tokkoof looguu qaba yookaan immoo isaaf dhaabbachuu qaba. Maaliif akka haqni hin jallanneef abbaan alangaa
himata isaa dhiyeessee jira. Himata isaa san keessatti ammoo waan himatamtoota kana miidhu dabalee dhiyeessuu danda'a. Galmee isaa irratti yookaan immoo ragaa isaa irratti wantoota hedduu adabsiifachuuf jedhee wantoota hedduu achi keessatti cuunfee dhiyeeffachuu danda'a. Wanti kun ammoo himatamtoota ni miidhuu danda'a. Kanaaf akka haqni hin jallanneef akka himatamtoonnis osoo ofirraa ittisuu danda'an osoo bilisa bahuuf mirga qaban akka hin miidhamneef jecha ragoota akka ragaa ittisaa akka dhiyeeffatan manni murtii jajjabeessuu qaba. Himatamtoota kanneen gargaaruu qaba. Akka seeraatti manni murtii eenyuuf dhaabbata himatamtoota kana tajaajiluudhaaf dhaabbachuu danda'uu qaba ture. Kun ammoo hin taane ilmaayyuu dabalata akkuma abbaan alangaa himata isaa qulqulleessee yookaan ammoo waan jara ittiin miidhu yookaan adabsiisuun dhiyeeffate sanitti jarris manni murtiis tumsa abbaa alangaa ta'uudhaan ragoonni isin hin barbaachisan homaa isiniif hin beekan jedhee konkuluuzinii akkanaarra osoo ragaan hin dhagamin gahuun isaa dhugamatti kun seerri yookaan ammoo manni murtii sun adeemsa kamiin hojjetaa jira waan jedhu yoo ilaalan hedduu qaanessaadha jecha. Kanaaf hedduu adeemsi isaan raawwatan sun kan heera biyyattiis seera biyya san keessa jiru hundaayyuu kan faallaa ta'edha. Kun dhugumatti waan ta'uu hin qabnedha. Kun ammoo kanarra wanni asirratti agarsiisu maali? Adeemsa kanaan dura irratti beellama lama dhimmuma kanaan wal qabatee beellama lama dabarsanii turan bifuma wal fakkaatu kanaani. Gaaf dura beellama lamaan dura irratti abbootiin seeraa aangawoota olaanaa waamuun gaafa ragoo himatamtoonni kun nu barbaachisa eega jedhanii waamuun gaariidha jedhanii bu'uuma jarri himatamtoonni kunniin ragaan nu waamuun jedhanii waamee ture. Itti amanee jechaadha dhiyaachuu qaban jedhee waameefii ture. Beellama itti aanutti ammoo abbootiin seeraa biraa dhiyaatanii maal jedhanii gaafatanii namoonni aangawoonni olaanoon kun maal isinii beekanii maal isinirraa ittisan jedhee gaafatee ture. Beellama lammaffaa irratti jecha. Kanarratti ammoo dheekkamanii himatamtoonni kun obbo Baqqaleen faati dheekkamanii maaf nu gaafattanii dhiyaatanii waan nu ragan isaantu beeka nuuf isaantu beeka dhiyaatanii ergasii nurraa ittisuu waan biraatti akka nu dhiyaatan ajaja nu dabarsu malee waamicha nuuf gochuu malee wanni dhiyaachuun namoota kana maal akka nu beekan himuun keenya dhammaaf barbaachisa jedhanii kaasanii turan. Adeemsi sun sirriidha. Namni tokko ragaadha jedhee yoo abbaa fedhe waamate muummicha ministeeraallee waamate waan muummichi ministeeraa sun argeef yookaan ammoo isaaf beeku erga dhiyaatee mana murtiitti muummichi ministeeraa kana naaf beeka jedhee ragaan kun wanna ijoo qabsiifata. Ijoo san irratti dhaabbateeti manni murtii kan waan ragaan sun ragu caqasu malee osoo ragaan sun mana murtii hin dhiyaatin maal siif beeku jedhanii gaafachuuni dhuguma diteelii waan ragaan ittisaa nama kana raguu qabu booda ragaafa dhufes himuu qabu dursanii beekuu jecha. Kana dursee beekuun abbaa seeraa saniif maal fayyada yoo seerarratti hundaa'e homaayyuu wanni daba hojjetu hin jiru yoo ammoo akka mana murtii amma jiru kana yoo ta'e bu'aa dhamma kalleessa argamee kana murtii akkana akka murteessaniif isaan tajaajila jecha. Maaliif keessa isaa beekaniiran qabiyyee isaa beekaniiran maal akka irraa ittisan. Kanaaf yoo dhugamatti dhiyaatan namoonni kun irraa ittisuu malu waan jedhullee hubataniiran yookaan ammoo irraa ittisuullee dhabuu malu waa beekeera waa madaaleera jecha manni murtii sun. Kanaaf qabiyyee kana dursanii beekuunu sirrii hin turre abbaan seeraa manni murtii kana gaafachuu hin turre gaafuma duraa san maal si beekan jedhee gaafachuu irra hin turre ture. Erga san gaafateellee ammoo har'a deebi'ee maal kenne dhimma barbaachisuuf hin barbaachisneefis aangawoota kana waamuun bu'aa hin qabu jedhee dubbate. Kana jechaan irra hundaa'ee jecha kana jedha waan gaaf duraa gaafate san waan gaaf duraa maal siif beekan jedhee gaafate san waan bu'aa isaa itti baha waan gaaf duraa gaafate san irraa ka'ee murtii akkanaa kana konkuluuzinii akkanaa kana kennee jecha hin barbaachisutti waan jedhutti deemee jecha. Kana jechuun hedduu yoo namoonni kun yoo keessa ilaalan osoo dhiyaataniyyuu aangawoonni olaanoon kun aangawoota naannoo Oromiyaa haa ta'u muummicha ministeeraa haa ta'u osoo dhiyaatanii irraa ittisanii yookaan faccisaniyyuu ta'ee baasuuf hin deemuu jecha manni murtii kun maaliif adabuuf karoorfatee deemaara malee dhugumatti osoo ragoonni sunuu qaamaan dhiyaatanii irraa ittisan ta'e hin baasa waan jedhu of keessaa hin qabu wanti kun. Kanaaf adabuuf waan deemaa jiraniif namoonni kun osoo ragaa ittisaa kan hin dhiyeeffatin
hin qaban jedhamee irra darbamee jecha namni tokko ragaa ittisaa isaa dhiyeeffachuu hin dandeenye yookaan hin dhiyaanneef yoo ta'e akka ragaa ittisaa hin qabnetti ilaallamee murtiin kennamaa jecha. Amma galmeen kan buleef already murtii kennuudhaaf kan bule akka ragaan ittisaa hin jirretti ilaallamee jecha. Namoonni kun osoo hin qabna jedhanuu osoo ammoo aangoonni olaanaan sunuyyuu hin dhiyaannu hin jenne isaan maal jedhe beellama nu dabarsaadhaan keessattuu aangoonni naannoo Oromiyaa jiran beellamni dabalataan haa kennamu jedhan ammatti yeroo hojiin nu qabee jira beellamni dabalataan haa kennamu jedhanii beellama ittaan irratti dhiyaachuu malu namoonni kun. Kanaaf osoo namoonni kunniin dhiyaachuu danda'anuyyuu osoo manni murtii deebi'ee beellama biraa kennuu maluyyuu beellama takka lamaa miti ragaa ittisaa namoota kanaa waamuudhaaf beellama 5-6 kennuu hin dandeette seera irratti. Yoo 5-6 kennitee hagasii ol ta'e galmeen lafarra harkifataa yoo deeme namoonni kunniin obbo Baqqalii Maaffaa jedhamee jecha osoo ragaan ittisaa dhiyaataaf hin jiru kanaaf galmeen lafarra harkifatuun kun namoonni kunniin mana hidhaa keessa akka turaaran taasisa waan ta'eef kanaa ol ragaa ittisaa keessa eeguu hin dandeenyu isinumatu miidhama kanaaf murtii isinii kenna jedhamii bifanii adeemamuu mala malee osoo namoonni kunniin ragaan kenna beellamni biraa haa kennameefii dhiyaatanii osoo waan nuti jenne kan nu caqasaa jedhanii namoonni kun bifa kanaan dubbataniyyuu manni murtii isin hin barbaachisu osoo miidhamaan na barbaachisa jedhu isin barbaachisu jedhanii ragaa ittisaa hin qabdu jedhanii irra darbuun dhugumatti faallaa seeraati faallaa kallattii kamiin waan fudhatama hin qabnedha. Hedduu galatoomii haaromee garaa amma qabxee isaan immoo eegisanii murtee isaa irra dabarsan dhaddacha jeeqxanii komii ofii argitee murtee darbesan komatanii jennaan dhaddacha jeeqxan jedhanii baatee argitee jaarratti dabarsan akkasumas warri immoo gumboossabaatti warra harka dhaantan warra kana deeggartan jeequmsa isaanii deeggartan jechuudhaan argitee baatii 3 irra murteessan jeequmsi kunis maalidha namni dhaddacha irratti argitee yoo jeeqe jechuun kun akka seera mana murtiitti yookaan akka seera biyyattii sanitti manni murtii tokko namni tokko jeeqe yoo jedhan maal yoo tolcheedha akkam isaan yaada isaanii ittiin ibsatan sun mana murtii jeequ jechuudha dabalataan immoo murtee kayyoo dabarsan argitee bifa lamaan dabarsan warra argitee warra jeeqe deeggareellee baatii 3 kaan immoo baatii 6 jeequmsi eegitaate garaagarummaan kun maaliif argamuu danda'e adabbii irratti mee waan kan irraa nu ibsi lamaan walitti qabiiti. Ayyee gaafii gaariidha. Dhaddachi jeequu jechaan wanti kun seeruma gubbaa taa'ee jira seera yakkaa gubbaa taa'ee jira naannoo keewwata 449 gubbaa taa'ee jira. Wanti kun dhaddacha jeequun kun waan ta'eef qaba sababa qaba. Haa ta'u malee qabatama jiru keessatti dhimmi keewwatni dhaddacha jeequu kun yeroo hedduu abbootiin seeraa kallattiin taaniin itti fayyadamaa turanii jirani. Waan hedduu beeknuudha asirratti yeroo hedduu abbootiin seeraa dhimma kamiinuu yoo nama tokko wal dhabbii qabaatan keewwata kana waan seerri baaseef yookaan ammoo intention of legislation waan jedhan intention of legislator waan jedhanii seera gubbaa jiru yookaan kallattii seeraatti waan taa'ee jiru san dabsanii yeroo hedduu dantaa ofii ittiin kabachiifachuudhaaf itti fayyadamaa turanii jiranii jecha abbii godhaa turanii keewwata kana. Wanti kun bal'inaan mul'ata naannoo irraa kaasee hamma sadarkaa federaalaatti sadarkaa gubbaatti manni murtii olaanoo kana keessatti numaayyuu ni ba'ata dhaddacha keewwata kana dabaan itti fayyadamuun jecha akka seeraatti seerichi maaf waan kana kaa'e waan jedhu gaafa galmeen tokko mana murtii irratti yookaan dhaddacha gubbaatti laallamu namoonni himatamtoonni jecha namoonni himatamtoota haa ta'anii namoota dhaddacha hordofan kan biraas haa ta'anii gaafa galmeen abbootiin seeraa hojjetan tasgabbaanii hojjechuu qabanii kana jechaan dabni akka hin hojjetamne osoo yaadni abbootii seeraatiif abbootii alangaa sun sharafamee nama himatame tokko irratti kallattii hin taane adabbiin hin taane yookaan ammoo beekanis haa ta'anii osoo hin beekin yaada sammuun jaraa sun sharafamu yookaan ammoo jeeqamuu jaraatiin waan biraa keessa seenuu danda'anii dogongoruus danda'anii waa wayii dabsuu danda'an waan jedhurraa keewwatni sun teetti jecha ittiin nama adamsuuf osoo hin ta'in akka namnummaa waa balleesse tokko yoo namnummaan osoo abbootiin seeraa sun waan seeraa hojjetan waan qulqulluu hojjetan yoo namni tokko jeequmsa addaa uume nama himatamee dhaddacha gubbaa dhaabatu haa ta'u nama biraa haa ta'u jidduu kana keessatti yoo namni wayii jeequmsa uume nama san ittiin adabuudhaaf jecha. Kana jechuun naannoo dhaddachaa san tasgabbeessuuf dhaddachi itti gaggeeffamu shiloota sana yookaan immoo mana murtii san akka nageenyummaan bilisa ta'e yookaan immoo nageenyi gaariin jiraatee namni kamuyyuu tasgabbiidhaan abbootiin seeraa achi keessa hojjetan sunis haala qulqulluu ta'een hojii isaanii akka hojjetan waan mijeessuudhaaf taa'edha.
haa ta'u malee qabatama jiru keessatti yeroo hedduu abbootiin seeraa maal godhaa turanii namootuma dhuunfaa waldhabbii addaa ittiin qaban waamanii dhaddacha gubbaa dhaabsanii yeroo hedduu yaadadhaan yeroo hedduu maal godhanii namoota dhuunfaa waldhabbii qabanii namootuma dhuunfaa dhimma qabeenyaa irratti haa ta'u dhimma siyaasa hawaasummaa irratti haa ta'u nama raasatti waldhabbii qabanuyyuu maal godhu ajaja itti baasanii ajajaan waamsisanii ka'anii yeroo hedduu dhaddacha gubbaa dhaabsan nama barbaadan san jecha nama san waa hedduu hin gaafatan dhimmuma dhuunfaatiif wal dhabanaa jennu mallaqa liqeeffatanii walirraa ta'uu danda'a yookaan hawaasummaa yookaan immoo biizinasii wayii walitti dalaganii ta'uu danda'a uumama wayiitiin yoo gaduu ba'uu barbaadanii nama alaa waamanii dhaddacha gubbatti gaafii gaafatu namni sun durayyuu waldhabbii qabanii aaree abbootii seeraatti sanitti dubbachuu danda'a abbaa seeraa sanitti dubbachuu danda'a sana booda dhaddacha jeeqxee jedhanii dhimma dhuunfaa raasatti waldhabbii qabaniifuyyuu sadarkaa dhuunfaatitti waan seerri kaa'eef san dhiisanii sadarkaa faayidaa ofiitiif nama raasaa waamanii dhaddacha jeeqxanii dhaddacha gubbatti adabbii baatii 6 amma waggaa tokkollee ta'uu danda'a baatii 6 sana yookaan baatii 3 baatii 4 nama san miidhuudhaaf waan raawwatantu jira jecha kun ammoo hedduu seera jallisanii fayyadamuu dantaa ofiitiif oolfachuu keewwata kana karaa seerri jedheef dhiisanii karaa dhuunfaa isaaniitiif oolfachuutu iddoo kanatti mul'ata. Kun ammoo waan hedduu seericha biyya san keessa jiru naamusa abbaa alangaa abbaa seeraa naannoo san jiru waan gaafii hedduu keessa galchuudha. Amma iddoo kanatti wanni isaan fayyadamu abbootiin seeraa maali? Galmeen kun hin qulqullaa'u. Jalqabarraa kaasee abbaan alangaa hin qoratu, poolisiin hin qoratu. Dhaddachuma gubbatti osoo qorannoon tokko hin gaggeeffamin, osoo abbaan alangaa achirratti himata isaa hin bu'uuressin, osoo poolisiin namoota kanarratti himata haaraa bada qorannaa haaraa hin gaggeessin, abbaa seeraattu murtii kenna. Ajajuma kennee ajajuma dhaddacha jeeqxeerta jedhee sanarratti dhaabbatee murtii kenna malee qorannoon hin gaggeeffamu. Osoo qorannaan gaggeeffame abbaan alangaa achi keessatti himata kanarra intarastii dhabuu danda'a. Qorannaa poolisii osoo jiraate abbaan qorannaan poolisiin suni namni kun yakki inni raawwate hin jiru jedhee diduu danda'a. Abbaa seeraa san diduu danda'a. Himanni ijaaramuu fi gaafa himanni ijaaramneef nama kan argachuu hin danda'u jecha. Kanaaf osoma himanni ijaaramee abbaan alangaa himata banee poolisiin qorannaa isaa gaggeessee hin dhufin wannaa isa aangoo isaatti seera ala fayyadamee dhaddachuma gubbatti bakka automaatikuma jecha automaatikuma dhaddachuma gubbatti wannaa tokko malee nama adabu kun dhugumatti waan seera kanaan dura dabsee abbootiin seeraatti fayyadamaa turanii silaa kan ta'uu qabu maali namni tokko dhaddacha jeeqxe kan jedhamu yoo fakkeenya galmee akka obbo Baqqalaa kanas yoo ta'e yoo namoonni kunniin waan achirra gaggeeffamu kan dhaddacha gubbatti abbootiin seeraa waan hojjetaa jiran sani galmee jaraa yoo qoratan yoo ammoo waa dubbisaniif haa ta'u hojii kan akka hin hojjetamne humnaan fa'aa haa ta'uuti galmee kanarratti waa dubbachuu hin qabdan abbootiin seeraa murtii kanatti ajaja kan nutti dabarsuu hin qabdan humnaanis harkaanis itti deemuu jecha sadarkaa sanii yoo deemame itti silaa namoonni kunniin waan akkanaa goota jedhama malee osoo manni murtii daba akkanaa kan hojjetu fakkeenya manni murtii daba akkamii hojjete aangoonni kunniin dhiyaachuu hin qaban jedhee dubbate kun jechuun dhugumatti osoo kanaa ol deemaniyyuu Baqqaleen faatti namoonni himataman kunniin osoo kanaa ol abbootii seeraa sanitti deemaniyyuu adabuun irra hin turre maaliif manni murtii kun daba hojjete inni beekuu qaba kasilaa himatamtoota kana gargaaruu qabu hin miidhe itti darbee isin hin barbaachisan ragaa isin irraa haafu jechaan keewwanni namoonni kunniin itti adabamuu deeman fakkeenya hedduun isaanii shororkeessaan himatamanii jiran namoota kan osoo ragaan ittisaa isaanii irraa hin ittisin keewwata kana adabbiin isaa hammana ga'u fakkeenyaaf naannoo keewwata seera farra shororkeessummaa labsii 652 jalatti himataman namoonni kun naannoo keewwata 3 6 7 of keessaa qabu kana jechaan keewwanni kunni haga waggaa 20 jala nama adabsiisa fakkeenyaaf keewwata 6ffaa wannaa shororkeessummaa kaakaasuu cicimsuu encourage terrorism ka jedhu jira kana jechaan naannoo keewwatni kun adabbiin isaa waggaa 10 haga 20 jala deema jecha nama kan osoo ragaa ittisaa ofirraa hin ittisin sin barbaachisu jedhanii ragaa ittisaa dhiisuun hagam akka nama aarsu beekuu danda'uu qaba wannaan kun manni murtii kun aaranii dubbachuu isaaniitiif daba hojjete ofirratti wallaaluu isaatiin deebi'ee waan isaan dubbatanii fi adabbii dhaddacha jeeqxaniirtan jedhee adabbii baatii 6 kennuun dhugumatti kunini akkuma jenne seera jallisanii seericha keewwaticha jallisanii dantaa dhuunfaatiif yookaan immoo dantaa siyaasaa waan duubaan barbaadamu jarmiyaan siyaasaa yookaan TPLF barbaadu san galmaan ga'uudhaaf waan dalagame malee
namoonni kun dubbii achirratti faarfannaa achi dhaddacha gubbaa dhageessaa turan saniif komii manni murtii dabarra hojjetee osoo ragaan beellama kennaa jedhee ragaan ni dhiyaadha jedhu irra darbee osoo jarri ni barbaanna ragaa jedhu irra darbee isin hin barbaachisu jedhee ragaa galmee kana ajaja duraan kenne waamee qaballeesse manni murtii ajaja duraan kenne irra deebi'ee haquun tasuma hin danda'amu mana murtii ajajni manni murtii tokko ofii ajaja kennee ka'ee ajaja ofii duraan kenne san haa dhiyaatanii jedhee ka'ee akka hin dhiyaanne isin hin barbaachisu jedhee ajaja san kennuun tasuma seera gubbatti hin jiru bu'uura seeraa hin qabu. Sila ajajni tokko kan darbuu danda'u yoo mana murtii olaanuun beellamni oliyyannoodhaan oliyyataan manni murtii waliigala federaalaa tu ajaja duraan manni murtii olaanaa kun kenna haquu danda'a malee osoo oliyyataan hin haqamin mannummaa murtii abbammaan seeraa gaafa dura ajaja dhiyaatanii jedhee ajaja kenne kun dhoorgachuun isaa kun bu'uura tokkollee hin qabu. Daba kana hunda hojjetanii namoonni kunni dheekkamuu isaaniitiin dhimma kanarra aaruu isaaniitiin dhaddacha hiiktaniirtan jedhee baatee jaha kennuun sirrii hin turre. Gakaaniin ammoo garaagarummaan isaanii fi warra miseensota Gimboot Sabattiitiin baatee 3 irratti murtaa'e sunis sirrii hin fakkaatu qisatti yoo ilaalan. Maaliif dhugumatti yoo dhaddacha jeeqaniiran ta'e keessattuu amma namoonni kun dhaddacha jeeqaniiran wanni nama jechisiisus akkuma hin jiru jedhe maali namoonni kunniin amma faarfannaa isaanis haa ta'u maal haa ta'u erga manni murtii ajaja kenneen booda kan isaanis faarfannaa fi manni murtii irra hojjetisan kan morman ajaja erga kenneen booda maal hojjetaadha manni murtii kun ajaja already dubbiseera kennee jira maal ka hojjetaa jiru dhaddacha na jeeqtan jedha innuu boqonnaa irra jira haga galmeen biraa namoonni biraa galmeen biraa alaabamee seenutti ajaja erga dubbisee fixee booda namoonni kun aaraniiti faarfannaa ka eegalan fakkeenyaaf manni murtii kun dhiiga jedhaa dhiiga Oromoo kana duuti nurratti haa dhaabbatu manni murtii kun waggaa 26 Oromoo ajjeesaa as ga'ee jedhee dubbatan namoonni kun. Kana ka jedhan ammoo erga manni murtii ajaja barbaachisu waan jedhuu qabu namoota kanarra erga jedhee booda namoonni kun bifa aariitiin kan dubbataa turan yookaan immoo kan faarfataa turan akka barreeffamoota namoota dhaddacharraa gabaasan tokko argee akka dubbisetti jecha. Kanaaf mana murtii ajaja waan sila hojjechuu malu hojjetee fixe maal isaatti jeeqama sila yoo wanna irra jiraate procedure waan kan hojjetu irra jiraate jeequmsi addaa itti gale waan kana godhuu danda'a. Innuu fixee jira ajaja dubbisee fixee jira wanni isa jeeqaniitiin hujumaata kiyya jeeqan adeemsa waan hojjechuu malu kana nagufachiistan jedhee wanni inni ajaja kanaan bifa kana adabuun turreeyyu. Kanaaf garaagarummaa amma jedhame kunis namoonni kun itti dabalamanii dhumarrattis haa dabalamanii gidduudhaan haa dabalamanii erga dhaddacha jeeqaniiran ta'e garaagarummaan adabbii uumamoo hin turre ture maaliif lachuu dhaddachuma jeequudha wanni biraa of keessaa hin qabu hin jiru yaanni adabbii salphisu yaanni adabbii cimsu jedhee iddoo kanatti wanni gaafatame hin jiru. Kanaaf namoota kanneen adabbii isaaniillee gargar baasanii kaan baatii 3 namoonni amma Gimboot Sabatti irraa adabaman namoonni 3 harka dhooftanidha. Isaanis dabalamtanii harka dhooftanii maaf dhooftan jedhaniitu gaafannaani isaanis obboleeyyan keenya waan ta'aniif isaan deeggarra jedhanii bifa saniin isaanis harkumadha waan biraa hin goone deeggarsa kana godhu isaaniitiif baatii 3 adabamanii namoonni kunniin ammoo dhumarratti itti dabalaman akkuma warra kaanii jarris dhumarratti wanni dhaddachi jeeqame wayituu hin jiru dhaddachi already waan jedhu jedhee erga raawwatee booda namoonni kun waan kana ka jedhani walumaa galatti namoonni kunniin seera miidhanii jeeqanii osoo hin taane wama dhimma siyaasaa waan dantaa wayii achi keessaa qaama wayiitiif eegsisuudhaaf adabbii tana akka jala buufataatti achi darban malee irratti dabarsan malee wannaaf miti dhaddachi jeeqameetiin. Ayyee hedduu galatoomi Haaruun egaa biyyatti san keessatti seerii waraquma irratti barreeffamee jira malee seera jiru sanillee mana murtii jiru kanallee mootummaan abbaa irree wayyaanee akkuma argitee meeshaa waraanaatti itti fayyadamaa uummata keenyaatti miidhaa fi cunqursaa jira. Meegaa amma akka nama abbaa seera tokkotti gaafii keenya goolamnee jirra. Mee ammoo akka qeerrootti ilaalcha yeroo ammaa kana mootummaan egaa guyyoota 18 warri biyya bulchina jedhan sun marii gaggeessaniin booda sila amma warri dhimmi siyaasaa kunillee argitee bakka laafaa warra hiikamu baatee dabalatatti murteessu miti akka isaan
waliigaltee isaaniitti argitee warra hiikamuu qabu ture biyyatti san keessatti hidhamtoota siyaasaa ni hiikna jedhanii jiranii mana hidhamaa Maakalaawii sanallee ni cufna jedhanii jiranii haguma tokko murtee isaanii sanillee hojiirra oolchine ammallee wanni sun hojiirra oolle akka qeerroo tokkotti egaa gulantaa uummanni keenya qabsoo uummanni keenya itti jiru kanaaf yaada mootummaan dhiyeesse kan haaluma waliigalaatiin waan kana mee akka qeerrootti sochii deemaa jiru kan akkamitti ilaaltaa dabalataan ammoo maal eegda uummanni keenya maal taasisuudha qaba. Ayyee galatoomii Hamza jalqaba irratti namoota kana manni murtii akkasitti murtii kana baatii jaha murteessu ganaa baatii jaha kana murteessu malee beellama ittaanu irratti murtii kennuuf deeman beellama ittaanu irratti meeqa akka murteessan hin beeknu waggaa 10 murteessuu danda'u kan obbo Baqqalee ni salphata maaliif galmee kana irratti himanni obbo Baqqalee gara seera yakkaatti waan jijjiiramee jiruu fi adabbiin isaanii salphata. Kaannin irratti ammoo ammas shororkeessummaadhaan jira galmeen isaanii ammas kaawwan irratti adabbiin isaanii cima waggaa 10 ta'uu danda'a 20 ta'uu danda'a asitti hedduunnaan barbaachisaadha ulfaatina guddaa qaba himanni isaanii kanaaf namoota kanneen akka bayaniifis maali waan hundaafu murtiin siyaasaa fudhatamuu qaba biyya san keessatti adabbiin baatii jaha kun murtiin siyaasaa yoo fudhatame homaa bu'aa hin qabu gallakkifamu namoonni kuni murtii siyaasaa dhimma seeraa jijjiiruu danda'a murtiin siyaasaa yoo fudhatame adeemsa seeraa waan murtiin baatii jahaa kenname kanas ta'u kan ganaa dhufu waggaa 20 yoo ta'e biyya san keessatti qaamoleen siyaasaa biyyattii hoogganaa jiran kun akkama yeroo darbee jedhan sanitti biyya san keessa nageenya waaraa fiduudhaaf biyya san keessatti hawaasnis haa ta'u uummanni biyya san keessa jiru wal danda'ee kallattii kamiinuu nageenyi waaraa akka jiraatuuf namootni kunniin qaamoleen hidhamtoonni siyaasaa gallakkifamuu qabu bahuu qaban jedhamee amma yeroon darbe torbee 2 gahee jira bifa saniin murtii siyaasaa fudhatanii namoota kana gadhiisan yoo ta'e adabbiin amma kenname kan baatii jahatis kunis haqamuu danda'a namoonni kunniin ammoo gallakkifamuu danda'u jecha dhiifama osoo hin taane bifa baraaraatiin amnistii san jedhan saniin gallakkifamuu danda'a namoonni kunniin namoota seera labsii shororkeessummaa jalatti himatamanaa ta'anii seera yakkaa jalatti himatamanaa ta'anii namni kamuu dhimma hidhamtoota siyaasaa jedhamanii achi jiran sunniin hunduu bahuu danda'u. Kanaaf ammoo wanti amma baatii jahaa kenname kunis xiqqoo hamilee nama kenna hammuma bayaniifu fakkeenyaaf hammuma bayaniifu dhimma siyaasaa taphachuu illee of keessaa waan qabu fakkaata. Maaliif yoo namni tokko ni baha jedhanii shakkanii biyya san keessatti yookaan immoo manni murtii federaalaa kan dhimma siyaasaa yookaan immoo dantaa garee tokkoo kabachiisuudhaaf achi jiru sun xiqqoo wanna miseejii wanna wayii dabarfachuu dhaamsa nama shororkeessu garee wayii uummata Oromoo kana xiqqoo isii tuqu yookaan immoo miidhu yaada akkasiin dabarfachuu barbaadan waan akka fakkeenya qorannoo qeerroo jedhu waan akka hidhamtoota illee yoo bahuuf jedhan ni tumu fakkeenya akka gaazexeessitoota koree falam barbaaddu muslimaa irraa Khalidii fi Sooressaa fa'a yeroo darbeessan namoota akkasanii nama tumaa turan yeroo bahuuf jedhanitti miidhaa turan. Kanaaf namoonni kunniin waan kana kan maaliif godhan jennee ilaallu garee kana bahuu danda'u waan jedhanii shakkanii fi ammasittuu qorqalbii Oromoo cabsuudhaaf waan ta'e wayii fakkaata. Kanaaf biyya san keessa jaarmiyaaleen biyya keessa jiru sun haa ta'u dhiibbaa ummataatiin yoo itti adeemamu ta'e ummanni kunniin bahuu danda'anii. Kanaaf ummanni keenya qabsoo isaa cimsuutu irra jira. Qabsoo isaa cimsee yoo itti kan fuufu ta'e tokko hayyoota kana baafachuu dandeenya. Lammaffaa ammoo waan barbaannu gaafilee qabnu san giraajuwaalee haa ta'u ammoo takkitti al tokkoonis haa ta'u deebiin nuti gaafii kanaan dura gaafataa turreef deebiin argamuu danda'a jecha. Kanaaf ummanni keenya qabsoo cimseetti deemuu qaba. Namoonni hidhaa keessa jiran kunniin ammoo hayyoonni kunniin qabsoo cimaa irra jiru. Wantoonni isaan dhaddacha irratti lubbuu isaanii kennaniiran jecha. Dhaddacha gubbatti wanni isaan jedhaa turan sun hammam of kennanii jiran hammam wareegama guddaadhaaf qopheessanii jiran kan jedhu kana beekuun barbaachisaadha. Humni keenyas ammoo wantoonni hedduun adeemamaa jiranii shirri hedduun nurratti gaggeeffamaa jira. Kanaaf ummanni namoota hayyoota kanas baafachuuf waan silaa barbaannu sanas argachuuf qabsoon keenya finiinee deemuu qaba malee laafuu hin qabu. Sodaanis nu keessatti uumamuu hin qabu. Fakkeenyaaf amma waan isaan siyaasaaf yeroo hedduu kan dalagamaa jiru akka qeerroo irratti qorannoo gaggeessina maal irratti maal goona gareen akkasii gareen opiidiyootis bakka 2-3tti cabee jedhanii waan hedduu wantoota hedduu sodaa nama keessatti uumutti jiranii.
Kanaaf osoo iddoo hin kennin qabsoon keenya daraanuu finiinee itti adeemuu qaba. Uummanni biyya alaatis kallattii danda'ameen kan biyya keessaa irra jiraayyuu kan biyya alaatis kallattii danda'ameen tumsa isarraa eeggamu. Kanneen fakkeenyaaf karaa dippiloomaasii haa ta'u, karaa immoo mallaqaatiinis haa ta'u, dinagdeen jechuu kanaan tumsa hawaasa bira uummata biyya keessa jiru san bira dhaabbannee qabsoon kallattii hundaan itti finiinee adeemuu qaban jedha. Ayyeegaa obboleessa keenya Haaruun hedduu si galatoomfanna sagantaa kana irratti nu argamtee dhaamsa kana nu dabarsuu kan keetii fi akkasumas ibsa kana nu kennuu kan keetii fi maqaa dhaggeeffattoota keenyatiin hedduu si galatoomfanna. Amma egaa yeroo biratti illee deebinee wal arginee wal ziyaarrutti akkasumas mata dureelee kana irratti walitti dhiheennadhaan amma boodallee akka deemu abdii guddaa qabna miidiyaa kanarraadhaan egaa maqaa dhaggeeffattoota keenyatiin hedduu si galatoomfanna horii buluu deebanii nagaa keessa nu jiraadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Haaruun. Ayyee hamzaatis hedduu galatoomii hedduu galatoomii waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Reediyoon daandii akka wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeresi meel nuuf dagaagsi Allah yaa Rabbii kiyyaa. Gaazexeessaan daandii akka hundinuu sabboona gootan nu wareegame sabaaf dhisuu seenaa. Lammina lakeessa jabeessa hirmaanna irree daandii akka galmaan gahuu qabna. Reediyoon daandii akka wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeresi meel nuuf dagaagsi Allah yaa Rabbii kiyyaa.